Gara addunyaa kanaatti eenyu hawween dhalanne, filannoo keenyaan ala asirratti argamne. Erga dhufne ibiddaa fadhaa isii dhandhamne, keessaa bayuuf imala hawwii yaadaa jalqabne. Deebi'uuf gara jannataa kalee keessaa darbamne, biyya Hawwaadhaaf Adam kalee irraa uumamne. Tun biyya keenyaa miti yakkaan gama. Yaa Rabbi, dhaamsa koo bareechii naa tolchi, dogoggoraamaa irraa naa of olchi, waan nan dubbadhu waliin naa qajeelchi, tolchii naa bareechi. Yaa Rabbi koo gaarii, imaana nuu guute, sabriin nu jaarii. Gara ergaa kootiin meechisi dabarsa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu kee. Barakaatu, akkam naga jirtu? Warroonni chaanaalii Aasuu Tube jala jirtan, baga jiraattan isiniin jedha. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Obboleettiin teenna ta duraan yuutuubii irra nu taphachiiftee isii daawwannee itti gammannu, waa hedduu irraa barannu, gara daarul aakiraa deemtee jirti. Rahman Rabbiin rahmata isiif haa godhu. Ija rahmataatiin Rabbiin isii haa laaluu. Hedduu garaa nama nyaatti wallaahi. Hayaat jechuun nama tattaphattuu, nama amala hin jijjiiranne. Haga social media kanarratti argee hoggoota 4-5 akkas ga'ee jira. Udda isiin ijoollee hojii piraankii wantoota garagaraatiin ummata booharsuu eegalte. Rabbiin dilii xiqqoo guddoo isii Rabbiin isii haa dhiisu. Akkasumas dhaamsi an qabu, warroonni muuziqaa irratti waraabdanii muuziqaa garagaraa Tiktokii fi Facebook akkasumas social media garagaraa irratti gadi lakkiftan, Rabbiin sodaadhaa, delete irraa godhaa. Warri viidiyoo isiisanis share gootan, Rabbiin sodaadhaa, irraa kaasaa. Maaliif jennaan, isiif hin tahu. Maaliif, isiin kanarraayis Rabbiin isii gaafachuu mala waan ta'eef, warroonni muuziqaa irra waraabdanii akka waan garaa isin nyaatte, yoo garaa isin nyaatte taa'e, muuziqaa maayyuu irratti waraabinaa. Isiin duutee jirti, deemtee jirti, kalaas deebi'uun hin danda'amu waan ta'eef, kiraa isii hin rarraasinaa. Ijoolleen baay'inaan amma Tiktokii keessatti muuziqaa irra waraabanii maal maal jechuutti jiranii. Isiin ta ofii dhabdee jirti. Duniyaa kanarrattuu gubattee, jismii isii jijjiirattee duniyaa kanarraa galtee jirti. Akirattis immoo akka hin gubanne godha, adaraa obbolummaa isiniin jedha. Wallaahi hedduu takka garaana nyaatte. Rabbiin ija rahmataatiin isii haa laalu. Hundi kennaa gaafa asirraa gallu hin beeynu, akkamitti akka deemnus hin beeynu. Ammoo Rabbiin kaatimaa teenna nu haa tolchu isiniin jedha. Obboleeyyan kiyyaa, Rabbiin sodaadha, du'aayii godhaafi. Wallaahi du'aayii godhaafi, hedduu nama mararte. Rabbiin duniyaa tanarratti nama gubee jismii namaa jijjiiree akiratti nama hin galchine. Rabbiin immoo asirratti isii gubee akiratti immoo ituu Rabbiin wallaahi jawaaba isii haa tolchu. Rabbiin gaafii qabrii san jalaa najaa isii haa baasu. Du'aayii godhaafi. Obboleettii teena tana kaleessa nu wajji jirti, har'a immoo ituu ganda biraa deemtee kophaa ofii qabritti galtee jirti. Kun awwaalchi isii guyyaa har'aa kana. Rabbiin rahmata ofiitiin isii haa ilaalu jechuu barbaada. Silallee ilmi namaa kun akkuma xiqqishuu wal jibbaa, akkuma xiqqishuu fi waa hedduu waliin jedha. Argaa walii dadhaba. Maaliif, guyyaa ol biraa deemu namuu hin beeku. Har'a deemnaa, boru deemnaa keenya namuu hin beeku. Guyyaa eeggannaa teenne. Hundaafuu Rabbiin rahmata isii haa godhu. Asumaan du'aayii godhaa fi warri muuziqaa irra waraabdanii karaa social media garaagaraatiin gad lakkisaa jirtan, Rabbiin keessan sodaadha. Bakka obboleettii teessanii buusaa ilaalaa. Osoo obboleettii teessan taate akkam? Odoo obboleettii tiyya taate muuziqaa irra waraabee gad lakkisaa jedhaa yaada fi isiniin jechuu barbaada. Kanuma isiniin jedhaa, naga keessa oolaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت. وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس. والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين. مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama. Har'atti hin jiraate boruu badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan sabaata nuu kenni nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Wallaahi diini kana numa badhaafamne cirrachan seenaa warqii nu baadhanne. Nurka jiraaf dahba ta'uusaa daganne haqiiqaa sadarkaasaa kanan fahamne ummataan argatiin kana yoo millanne tu arganii silaa hiree nuti arganne. Amantiin himansaa dubbatamee hin dhumne qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne yoo yaadanne rabbiin galata galfanne. Birraa darban qabne nu kenne rahmaani nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Siyaaga ergaan koo hunda ilmaan namaa namni islaama ta'uu nama filatamaa filmaata harka baaseen shuumne ilmi namaa inni namni shuume namumaan shaaramaa nama rabbiin shuume mootiin ardiif samaa quraanaan nu filate amantii islaamaa nuun jedhe waradiitu lakumul islaamaa taayitaan shaaramne nu badhaase rahmaan. Wallahi kasuma fudhu qalbiidhaani nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Ni hawdanna rabbiin khaalika ol ta'e gaafa islaamummaan bakka deemuuf gahe umman har'a gararkaa badee dhamaye arguuf taaha gaafa maqaan rabbi ol ta'e gaafa wanta winnu hundi bakka gahe gaafa diiniin kulliin kan khaaliqaa ta'e. Gaafa qawliin rabbii waan dhufeef wal gahe zaalimni kaahinni akka hin jirre ta'e insaanni sodaa malee ol galee gabba'e yaa gammachuu namaa umriin achi gahe rabbiin isaaf ta'e argee nasrii diini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Duuti yaqiinaa gargaruu guyyaan beekanii osoo beekanii sinaa qophiidhaan eeganii. Jajjabaa maraa garuma qabrii fe'anii. Duutee kiinaa bargamu guyyaan beekanii. Osoo beekanii sinaa qophiidhaan eeganii. Jajjabaa maraa garuma qabrii fe'anii. Yeroo hin baatu reeffa dafanii dhiqanii. Masjida fidaa irratti salaachisanii. Kunoo fidanii mataa lahdii ilaalchisanii. Yeroo hin baatu reeffa dafanii dhiqanii. Masjida fidaa irratti salaachisanii. Kunoo fidanii mataa lahdii ilaalchisanii. Qabriin kennaan dafanii lahdii cufanii. Warri Qiblaan keenya tokkicha naannoftu saalama. Seerri isaa, deemsi isaa, yaadni isaa tokkuma. Hundaa walitti deefunyoon.